Free all political prisoners. Free all political prisoners. Free all political prisoners. Free all political prisoners. Abiy Ahmed is. Abiy Ahmed is. Abiy Ahmed is. Abiy Ahmed is. A war criminal. A war criminal. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. To the ICC. To the ICC. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. To the ICC. To the ICC. The Ethiopian government. The Ethiopian government. The Ethiopian government. The Ethiopian government. Stop using. Stop. Stop using famine. Stop using famine. Stop using famine. Stop using famine. I, as a weapon of war. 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 Amara Pando. Amara Pando. Amara Pando. Auto Colombia. Auto Colombia. Auto Colombia. Self-determination for the Roma people. For the Roma people. Free all. Free all. Free all. Free all. Political prisoners. Political prisoners. Political prisoners. Oromo need. Oromo need. Oromo need. Freedom. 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 When? When? No. When? No. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Korena Genya is. Korena Genya is. Korena Genya is. Korena Genya is. Don't stop. Stop of Nazila. Stop of Nazila. Don't stop of Nazila. Nazila. Stop of Nazila. Korena Genya is. Korena Genya is. Korena Genya is. Korena Genya is. The USSR. KJP of the USSR. KJP of the USSR. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Stop. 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 Korena Kenya in Oromia. Korena Kenya in Oromia. Korena Kenya in Oromia. Korena Kenya in Oromia. Peace up. Peace up. Peace up. Peace up. Peace up. Peace up. Stop killing! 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 Stop The war in Belchambur. The war in Belchambur. We oppose. We oppose. We oppose. We oppose. The war in Gambella. The war in Gambella. The war in Gambella. The war in Gambella. UK government. UK government. UK government. UK government. Air Force Hungary in Oromia. Air Force Hungary in Oromia. Air Force Hungary in Oromia. Abiy Ahmed, stop air strike in Oromia. Stop genocide in Oromia. Stop killing school children. Stop killing pregnant mothers. Stop attack. Stop. Attacking religious institutions. Free all political prisoners. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed is a war criminal. Criminal. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed to the ICC. Abiy Ahmed to the ICC. The Ethiopian government. Stop using famine as a weapon of war. The Ethiopian government. Stop using famine as a weapon of war. Amharafano, out of Oromia. Amharafano, out of
فرامیه. آرژانتین. سان فری ترمنیشن. سان فری ترمنیشن. سان فری ترمنیشن. بردار ما فیفل. بردار ما فیفل. سان فری ترمنیشن. سان فری ترمنیشن. بردار ما فیفل. بردار ما فیفل. فری. وان. پلیتیکال. پریزنر. فری. وان. اورما. پلیتیکال. پریزنر. اورمیا. I'll be free. Oromo. Need freedom. Freedom. Oromo. Need freedom. When? When? Oromo. Need justice. Oromo. Need justice. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Gorena Genya. Gestapo of Nazi Hitler. Gestapo of Nazi German. Gorena Genya is KGB. Harka fuune shama akkam jirtu dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya kun hiriira mormii hawaasni Oromoo biyya United Kingdom UK magaalaa guddittii London fuuldura waajjira muummee ministeraa kan 10 Downing Street jedhamee waamamutti gaggeessaa jirudha. Hawaasni Oromoo hiriira gaggeessaa jiru kanaan ajjechaa fi yakka suukaneessaa mootummaan bilchaatinaa Dr. Abiy Ahmediin durfamu ummata Oromoo irratti raawwataa jiru balaaleffataa jiru akka hordoftan kabajaadhaan isin afeera. Keras mat dabarra. Inoromia. Simanne sabdisa. Stop killing Oromo. Oromo people. Simanne sabdisa. Stop killing Oromo mothers. Mothers. We oppose the war in Oromia. We oppose the war in Benishangul. We oppose the war in Gambella. We oppose the war in Ethiopia. In Ethiopia. UK government aid for the hunger in Oromia. In Oromia. Daawwattoota keenyaaf kabajamoo fi jaalatamoo akkuma argaa jirtan ilmaan Oromoo biyya United Kingdom bakkoota adda addaati walitti dhufan kunneen hawaasa Oromoo biyya keessaa duula dogoggii sanyii irratti gaggeeffamuuf sagalee ta'uudhaaf kan hiriira kana gaggeessani. Akkasuma immoo uummanni Oromoo biyya keessaa beelaan sirna aangoorra jiru kan bilchaatinaatiin beelaan adabamuun dhaabbachuu akka qabu mootummoonni fi hawaasni addunyaa hawaasa Oromoo kan uummata Oromoo biyya keessa jiruuf akka birmatuuf jechuudhaan sagalee isaanii dhageessaa jiru. Ilmaan Oromoo kanneen bakkoota adda addaatii akka walitti dhufanii kan dhageenye koree qindeessituu hiriirichaa akkasuma hirmaatota keessaa garee haasofsisnee isinii dhiyeessuudhaaf ni yaalla. Akkuma dhaadannoo isaanii irratti argaa jirtan The Ethiopian Regime Stop Inciting Conflicts yookaan walitti bu'iinsa sabootaa fi uummatootaa uumuu mootummaa yookaan murna bilchaatinaa balaaleffataa jiru. Akkasuma immoo haawwanii fi daa'imman dabalatee ajjechaa drooniidhaa fi xayyaaraan akkasuma lafarraan loltootaan akkasuma humnoota hidhattootaatiin mootummaan uummata irratti raawwataa jiru balaaleffachuu irratti argamu jechuudha. Itti fufna. Amara fanno out of Oromia. Amara fanno out of Oromia. Amara fanno out of Oromia. Oromo needs freedom. Oromo needs freedom. Oromo needs
need freedom. Oromo needs freedom. Oromo need justice. Oromo needs justice. Oromo need justice. Oromo need justice. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Korena genya is. Abi Ahmed is. Abi Ahmed is. We oppose the war in Oromia. We oppose the war in Gambella. We oppose the war in Gambella. Government, aid for the hunger in Oromia. Aid for the hunger in Oromia. Abi Ahmed, stop genocide in Oromia. Oromia, stop genocide in Oromia. Stop killing school of children. Stop killing pregnant mothers. Stop attacking religious institutions. Free all politicians. Free all Oromo political prisoners. Abi Ahmed. The war criminal. Abi Ahmed. The war criminal. Abi Ahmed. Musa ICC. Abi Ahmed. Musa ICC. The Ethiopian government. Stop using famine as a weapon of war. The Ethiopian government. Stop using famine as a weapon of war. War. Amhara Fando. Out of Oromia. Out of Oromia. Amhara Fando. Out of Oromia. Self-determination for the Oromo people. Self-determination for the Oromo nation. Self-determination for the Oromo people. Free all political prisoners. Free all Oromo Freedom. Korena Genya, the giving of your ancestor, Abi Ahmed. Stop Korena Genya in Oromia. Oromia. Shimalisa Bisa. Stop killing Oromo people. Shimalisa Bisa. Stop killing Oromo. Shimalisa Bisa. Stop. Stop. Killing Oromo. Stop. Killing. Killing. Oromo. People. We oppose war in Oromia. We oppose war in Benishangul. We oppose war in Gambella. We oppose war in Ethiopia. UK government. For hunger in Oromia. Oromia. Abi Ahmed, the Prime Minister of Ethiopia, the killer.
restaurant. Abiy Ahmed, the Prime Minister of Ethiopia. Abiy Ahmed, the Prime Minister of Ethiopia. Abiy Ahmed, stop and strike in Oromia. Abiy Ahmed, stop genocide in Oromia. Abiy Ahmed, stop killing the school children. Abiy Ahmed, stop killing criminal mothers. Abiy Ahmed, stop attacking religious institutions. Abiy Ahmed, free all political prisoners. Dati rawata mefi rawata majru dadda fidan akka labbatu akkasuma sammo ilman oromo bakkota garagaratti yakisukanisan irratti rawata me faqni akka dugomu jechudan dadanno le dadda agesani jiru dadanno le san dagesan kessa garin lolli oromia kessatti ummatike nyirratti bakkota dadda rawata majru hundumani balale fanna hawan barattota fida imman darkagota Waluma galatti hawaasa mararratti droonidhaan xiyyaara fi loltootaan haleellaan raawwatamu hatattamaan haa dhaabbatu. Abiy Ahmed mana murtii yakkamtootaa kan idila addunyaatti dhiyeeffamuu qaba. Faannoon Amaaraa shoror keessaadha. Akkasuma faannoon Oromiyaa keessaa haa ba'u. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo akkasuma waliigala hidhamtoonni siyaasaa hundumtuu hatattamaan haa hiikaman. Nagaa haqaa fi bilisummaa barbaanna. Bilisummaa fi mirgi hiree murteeffannaa uummata Oromoo haa kabajamu. Koreen nageenyaa qaama shoror keessaa fi yakkamaadha kanneen jedhanii fi kanneen biroo dhageessaa jiru itti deebi'uudhaan walumaan haa caqasnu. Oromia! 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 Oromia!
Freedom!
freedom. Oromo need justice. Oromo need justice. Oromo need justice. Oromo need justice. With now. With now. With now. Oromo need justice. Oromo need justice. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Is get stopper. Hitler. For in again, yeah. For in again, yeah. Is yes, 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 Stop killing squad in Oromia. Stop killing squad in Oromia. We oppose the war in Oromia. We oppose the war in Ethiopia. We oppose the war in Oromia. We oppose the killing of Oromo people. The prisoners of Eros in Oromia. We oppose the killing of pregnant mothers in Oromia. You get a government, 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 you get a government,
أبي أحمد أبي أحمد أبي أحمد استوب استوب استرايك إن رميا استوب استوب إن رميا استوب Prisoners, Abiy Ahmed, criminals, Abiy Ahmed, to the ICC, Abiy Ahmed, stop killing for people, they can't be the government, stop using, famine, as a weapon of war. Amhara Fano, out of Oromia. Dawato Tekenya Kabajamofi, Jalatamo Kanda Watajirtankun, Hirira Murmi, Hawasni Oromo Bia, United Kingdom, Magaluta Dad Dati, Wulitil Fudan, Magalet Mume, Magala Landaniti, Wajira Fule, Fule Wajira Mume Ministra Bietiti Gagesa Jurula, Hawasni Oromo, Hirira Gagesa Jurukanan, Adenule Adada Agesurati Argama, Ladanule Sankesa, Akuma Miljade Screeni, Okan Fuleki Fula Screeni Kararat Argajirtan, Okanda Watajirtan. Ajechan sukanisan gutuma oromia kesati gagefa majuro ha abatu ilman oromo akasuma mo hidamton siyasa gutuma biyeti kesati ogguramani jiran hatataman hahikaman Abiy Ahmed fi Shimallis Abdi Safi gundalun sirnicha yakamtota waranan barbadamani da kan war criminals yo kan yakamtota waranati kanafu mana murti yakamtota kaidilla dunya international criminal court ICC e famu qabu Akasuma bilisumma fi mirgihe murtefanna ummata oromo ha kabajamu lola oromia kesa kan Benishangul ka Gambella fi ka bakkota addaddati ummata ratti de majru chimsine balalefanna ajjechan hawan baratota daimmani fi abuti amanti akasuma mannen amanti ratti yakira wata majru daddafi dan ha dabbatu ka jedani fi kan nembro dagesu ratti argamu kanatti dabale Fanno namara shuror kesa ta ufi oromia kesa da daffi dan akaba u mirgihre murtifanna bilisumman ummata oromo fi walabumman biya oromia wan iti ifama gunumiti yokan wan jabesine iti amannu fi
jechuudhaani yookaan waan hin oollee jechuudhaan Declaration of Oromo Independence is no compromise waan nuti araaraaf dhiyeessinu miti bifa jedhuun dhaadannoo fi ejjennoo isaanii ibsaa jiru. Mootummaan Impaayera Itoophiyaa beela akka meeshaatti fayyadamuudhaan uummata gidirsuu haa dhabu ka jedhaniif kanneen biroos dhageessaa jiru. Hiriirtootaa fi qindeessitoota keessaa garii haasofsiisnee isiniif dhiyeessuudhaaf tattaafannaa sarara irratti qindeessitoota keessaa tokko ka taate Naarubika Baa'isaa bakka hiriiraa jirti isiniif dhiyeessina akka nu hordoftan kabajaaran isin affeera. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo akkuma daawwataa jirtan kanneen hiriira kanarratti hirmaatan keessaa garii haasofsiisuudhaa fi sarara irratti argamti kan bakka sanatti yookaan hiriira sana qindeessan keessaa tokko ka taate Naarubikaani. Qulqullina dhabuu viidiyoo waraabbitiif nuuf kolchaa isiniin jenna. Garasumatti dabarraa jechaadha. Bulchaayee kan kuni sagantaa keenyaa kallatti kuni kan sagantaa keenya kallattiidhaan magaalaa biyya yuunaayitid magaalaa landan irraa kallattiidhaan darbaa jirudha. Mootummaa biyya Itoophiyaa irratti kan qophaa'eetu jirudha. Abdaafiin namoota har'aa hiriira kanarratti dhufan wajjin gochuudhaaf jira. Mee sibiilina wal wajjin jedhama. Maqaan kee jedhama. Eessarraa magaalaa kamirraa dhufetu jira? Asuma magaalaa Bendeetti. Guyyaa har'aa kana maaliif nuyi sagantaa kana dhufaa? Galatoomii har'a gaa dhufuuf kan dirqamnee fi akkuma beekamu biyya Itoophiyaa keessatti naannoo Oromiyaa keessumaa ajjechaa mootummaa abbaa irree biyya sana bulchaa jiru uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa guyyaadhaa guyyaatti gaggeeffamaa jira. Lolli kun akka koolli wayiiti. Yeroo baay'een dhaga'amu turee garuu namoota ajjeefaman guyyaadhaa guyyaatti lakkoofsaan illee hedduu kan ta'an du'anii ajjeefamanii hidhamanii kaan biyyarraa ari'amaniiti kan dhageessu. Keessumaa ajjechaan seer maleessa. Nama gar malee qabanii ajjeessu. Mana murtiitti dhiyeessuun hin jiru. Seeraan gaafatamuun hin jiru.
So at the chance of Umata Oromo to Sagali to have a stand there. Oromo to be a case happy. Mano Romo, Aksada, Aksod to be Kamada. So Mano Romo, can you say Botukabu, Abjukuta Tunis Arrangeru, Otumaku Motuma Oromo Fakese, Oromo Gogum Sagra. So mal kan tau kabu menoromo kaso satu jabatu kaso bifa dadati bifa sani mijete de gesuni danda menoromo abitta ti garabo dadati muni franjuru amso jebu naba aye diaspora wandi ya labiyo tagara garaj dan kone am samadi daga sita fikinya fi yero durani oromo ni diaspora bi yero garaj che se jere yero bayu yiminali di ta gaba an motuma kana moru jebu amma garo oromo diaspora bi yero garaj jebu pura se ramana satu gele. So sani fome am samali diversità fi oromo bi ye kesa kan fi duati te jiru kana fi samana sani ti gele ne ke sita sani sani so ta un kuni man me am samal ka ta chaani ubadu pachu kuni na magaddi si sai bo ba ye diaspora ke sati oromo bakini da batu wal ko da wayi fakkata garu mo sila bilisam bani mormi agesisu sagale ta u wambar baden jidani adan no ko pepatani sagale umata sanafta wuda fi arra bilisa kabuturan biyetu pyake satti nam ba ehirira na gaba e amma na gangalun dandaw biye formati da garu ba diaspora da mirga gutu bilisi magutu kabu ba ani yero da yerot umata sanaf sagale kata an amsa da bar sawal kodu tokkomane kan duajiro robo oromu ma walin kab dalcha siyasan barbaci anaje fama jiru ama siyasa ke satirmatin ummata ummata naga barata kote buda ojeta motumma addu aji ummata romoto ante fi oromumma ma fiju ba adi sagadi ta ofitu ba jira ummata romoti am so gadun kaba dawato te kenya maler debudani rako teknikal mudate no fukol tasin jenna kasumar debe kulkulina dabu saganta kenya ti fille kasuma no fukol tasin jenna akuma dawata turtan ilman oromo biya united kingdom magaluta adda adda kesa jiracha jiran herira mormi bahudan magala london wajira fulle wajira mume ministerati herira bahudan kanisan sagale sani ummata biyekesa sernabal segnatin gidra arga juruf dagesa jirani mugin sanyi ummata oromo fi wali gala biyeti kesati ga gif ma juru dadda kan akka abatu ga fata juru ha ilman oromo yekesa kallati addadatin yakka sernabil segnatin yakka mudan hida manisa tamanno kan daddafidan haldure to komale akka hi kaman sagale sani dage sudan de gersa qabani fi ummata santif qabani balalifanna serna angor jiruf qaban agarsi sani jiru akoma dage san adannuli addadati kan hirira kan ratti dage sfamani yakka suma adannuli addadda harkanisi qabatani tikan ibahani be hala jeffachu dan hirmato ta kesa mo akasuma shamarran an barto ta hirira kanar ta hirmata kesa mo tokko qabanne sini fi dia ne jira akka horoftane sini fera ko gana na go ahead ayo magan ke ni jagama kasu tatu jagama aye chaltu magale kana da ba ta sef gana su malatan ta aye eh me bol sapat ni staff ajena sana parga aur na ta diya jaat maar ki same parga mein kare par ka yun na ra sakti kawam ne ki aga ko be kam ye ram ma kana diya ki ajecha ma to ro ra garu ro ga ma to na ma to ro mo
ኢትዮጵያ ቢያ ዲገም ተሰነከሰ ጅሩ እኛ ከነመጀስ ማደፋ ከነመጀስ አንይከሱ ማ ከቦ ቀሬ ኦሮሞ መጥሮ ታጨ ቻንቲ የፈቴገ ከፋማሩ የሮንዱ ማ መጥሮ ኦሮሞ ዲሳ ደንገለው መለ እኛ ከደንገለው እኛ ከጀፋም ዋንተ በ ከማንጅ ረቲ ኡመተ ወቱማ ዩቲ ከነኩብራ አበኒ አመደንዴኝ ወቲከኛ ሰገዴ ተውከ ቢያራ ከነስተደ አየሜ ኦሮሞኒ ቢያጋራጋራ ከሰጀረ የሮብራኑ ዳቤ ከነባ ባይ ናምባ ወማገሩ ዲያስፖራን ቢያላ ከነሰጀረ ይሪራ ባይ ናምባ ከተጀረ ሳኒ ቆጣም ሰከሚ ቆጣም ሲተፈስ ወይ አን ዲያስፖራ ቢያላ ጀሩ ስጋቱ ቢ ኮሜክስ ነቀባ እካስ ነቀባ ቢ ኦሮሞ ተረሽ ብሮት ወንባታሲ አማራ አጅቻን መቶሮን ቆጣታ ወቀዲ ፖክሰን ሰማው አበኒ ኦሮሞ ዱአ መጄ ፈማጅራ ዲያስፖራን ማኩም አገርቱ ዲያስፖራን ተቆጣቁ ቁቀመይ መከምባው ጅራ ዲያስፖራን ባይየን ሳስሞ ቢያላጅ ረጃዳ ማመለሳ ሞቱማ ከነፋነ ከነጀቱስ ባይየን ጅራጃዳኒ ከናፍ ኦሮሞ መከኛ ብረ ረኪንም ቱጅራ ኦሮሞ ለጀቹ ሳፋኖ ሮማሴ ለምንድንቱ ሊረበይ ኦሮሞ ፈድ መጀቹኒ ሶበላ ከናፉ አንታርካን ሳኒ ማኩማ Abiy Ahmed, stop! Stop! Airstrike! Airstrike! In!
دين أوروبيا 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 أبي أحمد أبي أحمد ستوب جينوسايد دين أوروبيا أوروبيا أبي أحمد أبي أحمد ستوب كيلينج سكول تشيلدرن أبي أحمد ستوب كيلينج بريغنان باتر أبي أحمد ستوب أتاكينج ريليجيوس انستيتيوشن Free political prisoners. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Hachalu. Abi Ahmed is a war criminal. Criminal. Free all political prisoners. Abi Ahmed to the ICC. To the ICC. The Ethiopian government stop using famine as a weapon of a war. Amhara Fanno, Amhara Fanno, out of Oromia. Amhara Fanno, out of Oromia. Oromia. Determination for the Oromo people. Free all political prisoners. Oromo need freedom. Oromo need freedom. We need freedom. We need justice. Not justice. Oromia shall be free. Free. Oromia shall be free. When? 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 Korena Kenya. Korena Kenya. Korena Kenya. KGB. KGB. Of USSR. USSR. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. The mastermind of Korena Kenya. The mastermind. Stop. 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 Korena Kenya. Korena Kenya. Oromia, stop killing the squad, killing the squad, killing squad. Oromia, we oppose the war in Oromia. We oppose the war in Benishangul. We oppose the war in Gambela. We oppose the war, by the Fano militia. Iwalo, Iwalo, we oppose the war in Gambela. UK government aid for the hunger in Oromia. Oromia shall be free. Oromia shall be free. When? When? Oromia shall be free. When? When? أنا أرموت إن جبت إنه بيشوت على إنه فانا أرموت إيه أكو مدينة أبي أحمد stop airstrike in Oromia stop genocide in Oromia stop killing school children stop killing school children pregnant mothers Abiy Ahmed, ICC, Ethiopian government,
Stop using famine. Stop using famine. Stop using famine. Stop using famine. As a weapon of war. As a weapon of war. As a weapon of war. Out of Oromia. Out of Oromia. Determination for the Oromo people. For the Oromo people. For the Oromo people. Free. Free. All. Political prisoners. Political prisoners. Oromo need. Oromo need. Freedom. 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 Oromo need. Oromo need. Freedom. Freedom. Oromo need. Oromo need. Justice. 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 When? Now. When? Now. Freedom. Freedom. When? Now. Freedom. Now. When? Now. Now. Oromo shall be free. Oromo shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Forena Kenya. Forena Kenya. Out of Oromia. Out of Oromia. Forena Kenya. Forena Kenya. Out of Oromia. Out of Oromia. Forena Kenya. Forena Kenya. Out of Oromia. Out of Oromia. Squad. Stop killing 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 squad. In Oromia. In Oromia. In Oromia. In Oromia. In Oromia. In Oromia. Stop. Stop. Stop killing squad. Killing squad. Killing squad. Killing squad. In Oromia. In Oromia. In Oromia. Killing squad. Out of Oromia. Out of Oromia. We oppose the war in Oromia. In Oromia. We oppose the war in Gambela. We oppose the war We demand. dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaa kabajamoo fi jaalatamoo daawwattoota keenyaa kabajamoo fi jaalatamoo ammallee irra deebi'uudhaan kan daawwataa jirtan kun hiriira hawaasni oromoo biyya yuunaayitid kiingdam UK magaalaa guddittii UK Londanitti gaggeessaa jiran kan daawwataa jirtan yoo ta'u hawaasni oromoo bakkoota adda addaatii walitti dhufan kunneen magaalaa guddittii waajjira muummee ministeeraa 10 Downing Street jedhamee beekamu fuulletti walitti qabamuudhaan sagalee dhaadannoo dhageessaa jiru. Sagalee dhageessaa jiran kanaanis ajjechaa suukaneessaan uummata oromoo irratti raawwatamaa jiru daddaffiin akka dhaabbatu yakkii suukaneessaa bilisaginnaadhaan akkasuma Abiyyi Ahmedii fi sirna inni Oromiyaa keessa kaawwate yookaan qondaaloteen Oromiyaa keessa keewwate Shimallis Faadhaan gaggeeffamaa jiru hatattamaan akka dhaabbatu Abiyyi Ahmediif Shimallis dabalatee qondaaloonni yakkamtoonni uummata irratti dugoggii sanyiif akka raawwatan daddaffiin akka gaafatama seeraatiif dhiyaatan kanaafis ICC'tti akka dhiyeeffaman jechuudhaan gaafachuu irratti argamu dhaadannoolee hedduu dhageessuu irratti argamu akkasuma lolli uummata irratti guutummaa Oromiyaa keessatti deemaa jiru akka dhaabbatu ibsanii ni balaaleffannaa jedhan akkasuma Oromiyaadhaan ala kutaalee Itoophiyaa kanneen akka Beenishaangulii fi Gaambeellaa fi bakkoota adda addaatti lola gaggeeffamaa jirus ni balaaleffannaa jechuudhaan sagalee isaanii dhageessaa jiru. Qindeessitoota hiriira kanaa keessaa kan akka yaadannuuf laatan qabanne kan isiniif dhiyaannu ta'a. Akeekni hiriira kanaa maalidha? Akkasuma dhimmoota adda addaa akka caalaatti nuuf ibsanii fi isiniif dhiyaanna. Qindeessitoota hiriiraa kana kan nuuf dhiyeessitu Naayiroobii baay'isaati. Akkuma asirra irratti anjistineen kan walitti deebinu ta'a. Itti fufa. Faannoo Amaaraa hatattamaan Oromiyaa gadi lakkisee haa ba'u. Faannoon Oromiyaa keessa daangaa Oromiyaati haa ba'u. Haa ba'u. Haa ba'u. Mirga ofiin of bulchuu heerri namummaa.
Namuman. Namumanan. Democracy. Kenname. Atataman. Ojira. Aol famu. Aol famu. Aol famu. Yakka hidamtoonni siyaasaa hidamtoonni siyaasaa murtee tokkoon ala manneen hidhaa federaalaa naannoo Oromiyaa naannoo Beenishaangul naannoo Gambeellaa naannoo Amaaraa naannoo Affaar keessatti ugguramanii jiran Uguramani jiran bilisa aban aban oromiyan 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 walabumma barbaddi barbaddi walabumma barbanna barbanna haka barbanna kore nagenya kore nagenya ajjecha ummat oromo Irra, Adabu, Adabu, Maka Kore Nagenya Tin, Ajechan, Aboti Gada, Karayu, Ajaja, Kore Nagenya Tin, Ajechan, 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 Aboti Gada, Erga Kotoromo, Gai Manoromo, Umatoromo, Agafataman Warana Oromia Kesati Warana Benishankul Kesati Warana Gambella Kesati Warana Nano Amaaraa Kesati Nano Amaaraa Kesati Yanga Katamururan Wallo Ratti Salale Ratti Gagge Famajuru Nibalale Fanna Nibalale Fanna Abiy Ahmed Abiy Ahmed Motumma Motumma Filannoran Ala Filanno Sobatin Partinen Oromo Kesatto Tonirmatin Filanno Sobatin Angotti Ufeda Kana Atataman Motumman Chomsa Aundefamu Yakka tokkoon ala Ilmaan Oromo Manneen hidhaa Federaalaa Manneen hidhaa Affaar Manneen hidhaa Naannoo Amaaraa Manneen hidhaa Beenishaangul Manneen hidhaa Manneen hidhaa Gambeellaa Keessatti argaman Atattaman Bilisa Aga Aban Aban Ummanni Oromo Bilisumma Bilisumma Seeraan Ofiin Of bulchuu Barbaada Yakka waraana Fannoodhaan Ummata Wannoo Irratti Gaggeeffamaa jiru Nibalaaleffannaa Nibalaaleffannaa Ummanni
Jiraatoni. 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 Biyya yuukee. Biyya yuukee. Biyya yuukee. Biyya yuukee. Mootummaan yuukee. Mootummaan yuukee. Ummata Oromoo. Ummata Oromoo. Ummata Oromoo. Ummata Oromoo. Eessarra. Eessarra. Buqqa'ee. Buqqa'ee. Eelee. Eelee. Jiru. Atattamaan gargaarsa namoomaa akka nuuf taasisu kabajaan gaafanna mootummaan yuukee uummata keenya qotee hojjatee of jiraachisaa ture garuu yakka Abiy Ahmediin fannoodhaan irratti raawwatameen qabeenya isaarraa buqqa'ee jiru atattamaan akka gargaarsa nuuf kennu gaafanna qorannoo Reuters gaggeesse qababeeffachuun mootummaan yuukee qaama walabaatiin dargaggoota Oromoo mana hidhaa keessa baafamanii ajjeesamaniif abbootii gadaa Karrayyuu mootummaa Itoophiyaatiin rashanamaniif qaama walabaa dhaabee qorannoo akka gaggeessu mootummaa Itoophiyaa akka seeratti dhiyeessu atattamaan gaafanna warreen mootummaa Abiy mootummaa Oromooti jedhan bitamtoota uummata Oromoo irratti yakka gaggeessaa jiraniidha. Akkasuma uummata Oromoo irratti yakka dugugaa sanyii dugugaa raawwachuu barbaadaniidha. Mootummaan Itoophiyaa mootummaa yakkamaa uummata Oromoo ajjeesaa jiruudha malee mootummaa Oromoo miti Abiy Ahmed Oromoo bakka hin bu'u paartiin bilchiginnaa paartii Oromoo miti warreen mootummaa Abiy jalatti galtanii uummata Oromoo Abiy Ahmed wajjin duguugaa jirtan gaafatama seenaa jalaa yoomiyyuu hin baatan warreen maqaa qabsaa'ota uummata Oromoo baattanii maqaa Oromoo qabattanii Abiy Ahmed jalatti teessoo qabaa jirtan uummata Oromoo ajjeesaa jirtan yakka seenaa jalaa hin baatan uummata Oromoo dirooniidhaan duguuguun haa dhaabbatu yakka waraanaa uummata keenya irratti aggaamamaa jiru hojjetamaa jiru ni balaaleffanna warreen otoo jiran hojjetanii nyaachuu dandeessan uummata Oromoo mootummaa jala galtanii duguugaa jirtan gaafatama seenaa jalaa hin baatan mootummaa Itoophiyaati. Dhaamsi nuti dabarsinu atattamaan mootummaa ce'umsaa hundaa'ee qaama
ummata oromootiif dhaabbatu wajjin mariina tattamaa haa gaggeeffamu ajjeechaan buqqaatiin ummata keenyarraa haa dhaabbatu ummanni oromoo sagalee hin qabu miidiyaaleen oromoo ummata oromootiif sagalee ta'uu qabdu diyaasporaan oromoo akkuma durii ummata oromootiif sagalee ta'uu qabdu. Ajjeechaan ilmaan Oromoorraa haa dhaabbatu. Ajjeechaan ilmaan Oromoorraa haa dhaabbatu. Ajjeechaan ilmaan Oromoorraa haa dhaabbatu. To be voice for the voiceless Oromo people.
people, Oromo people in Ethiopia, in Ethiopia, UK government, UK government, UK government, UK government, Oromo, Oromo, and Oromia, and Oromia, in dangerous, in dangerous situation, situation, right now, right now, right now, right now, Oromo, Oromo people, people is in dangerous situation, in dangerous situation, right now, right now, Oromo people, Oromo people, Oromo people, Oromo people need, need every single day, my fano, Oromo people, Oromo people, Ero. Justice for all Oromo prisoners. Justice
Abdi Raggasa. Justice for Abdi Raggasa. Justice for Jharkhand Sahayana. Justice for Jharkhand Sahayana. Justice for Lammi Benya. Justice for Lammi Benya. Justice for Mikhail Boran. Justice for Mikhail Boran. Justice for Gada Gapisa. Justice for David Abdeka. Justice for David Abdeka. Thank you.
ብልጽግና ፈጣን ሮማናን Karanagano in the stands in Jata, Ufatai, may I take a Rira Kana, may Makaki Sanita take a Rira Kana on the Tokan? Sandama, say, Sandra, we are in the city. We are in the city. You wrote about the Rita Kanaka, Sukamba, you said, you wrote I just want to say, okay. I bet it that a May Fundura for Irota Biagaragaragu Barretia Canan, Janijaneto, Kanjurukana, Pisani for Diaspora to Biagaragaragi, Amsamadi. Can never get this is Romagana Madni or Mobia Aladi, she said in Matata, it's Toliata, it's Badeata, who wants an amine, Gedu, Geru Molam, which is empty. Why Motor Mogadi, but he did. What up to Barbar? Kungahami. Case my you, Oromo Miyadu, diaspora you. Case my worthy big to talk of him, genuine. Can under the room, Madani, Umata in Desine, Sagale, Mata Kenya, home Barbara Sakatin, which is Barbada, Jero Magan and Amy as it pay to me in the can with you that way. In the can be Lama, Manamurti Lalik, Sarazani, Akanika Punjab, as case again. Namone were asked an arm Umata Kenyavi, Sagaleta would have her as it argamun, Savakamin, let a make up. Palip, Umata to Umayra, I think Yamas to Gan, Umata to Umadira, Umata Kana, Rafe Alakane, or he came at him, only they live like you at the bed as a letter from the Tambay in a magazine. Kanati Amman Arta Kantaeta era, there are full gratitude. Umani la pagi itu kalau kita se, kita kena segala itu eh malay sahdi, tiga segala itu. Umani dia kesi, undah kesi, panong kena guru, sana guru je, kalau sana sih kita perlu buang kah, dah berbaca sahaja, akasin ala bali, kita kena segala itu, amle itu, borra dia ala, muda kesi berbaca ada jadi saja. I'm not going to be able to do that. Stop, Bye.
Stop killing. School children. Abiy Ahmed. Stop killing. Stop killing. Stop killing. Grandmothers. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo yeroo ammaa kana immoo qindeessitoota hiriira kanaa keessaa tokko kan taate Naayiroobii Baay'isaa yaada jiru nuuf dhiyeessuudhaaf asitti argamti. Naayiroobii kamee fuullee kaameraa dhaabbadhee akkas ammas argaan jira daawwattoonni keenya daawwataa jiru jedhee na bitadha. Atis qindeessitoota hiriira kanaa keessaa nama tokkodha. Namoonni hiriira kanarratti hirmaatan ilmaan Oromoo hiriira kanarratti hirmaatan eessa eessaa walitti dhufan? Kun magaalaa Londonii Tole, hirmaannaan as keessatti egaa atillee akkuma shamarree tokkootti akkasuma dubartoonni fi shamarran hedduun hiriira kanarratti kan fuula duratti irratti argaa jira. Hirmaannaan shamarranii dubartoota akkasuma addatti immoo kan dargaggoota hoo maal fakkaata? Yeroo dhiyoodhaa hiriirri mormii kan hawaasa biyya keessaa jiru miidhaa irra jiru fi sagalee kaasaniidhaa yookaan sagalee dhageessuudhaa wayita dhagahamu yookaan immoo hiriirri wayita gaggeeffamu yeroo dhiyoo kana mul'ataan jiru. Hirmaannaan maal fakkaata? Maal argina? Maal daawwata? Akka nama dandeessetti. Waanan argaa jirru ijoollee dargaggoota dhiiraa irra jiru ijoollee shamarranii jiru irra baay'ee jechuudhaan Dhugaa dubbachuuf maannaan isaanii guddaadha.
yeroo ammaa kana biyyoota garaagaraa gubbaarratti ta'aa turan jiruu yeroo jalqabaatti qabame yeroo dheeraa booda buna magaalaa kanatti dhaabatee deebi'aa jira. Inni kun immoo waan jajjabeeffamuu fi akkasumas akka itti iddoo garaagaraatti gadi ba'ee Oromoodhaaf akkasitti sagalee ta'uu qabaan jira. Tole fayyaa ta'e galatoomi. Akkasuma immoo ilmaan Oromoo bakkoota adda addaa jiran biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessa jiran akkasuma Ameerikaa fi Afrikaas ta'u bakkoota adda addaa jiran sagalee uummata Oromoo ta'uudhaaf akka hiriira bifakkaataa akka gaggeessanii fi sagalee isaanii hawaasa addunyaatti akka dhageessanii fi deeggarsa uummata biyya keessa jiruuf qabsoo gaggeessamaa jiruuf akkasuma immoo balaaleffannaa miidhaa fi gidiraa uummata keenyarra gahaa jiruuf akka dhageessaniif hawaasni Oromoo ilmaan Oromoo biyya Yuunaayitid Kingidam fakkeenya ta'anii fuuldura as bahuun kun waan gaariidha. Gara fuulduraatti hoo akka koree qopheessituutti wanni karoorfattan wanni saganteeffattanii gaggeessuudhaaf yaaddan maaltu jira? Qaama mootummaatirraa wanni eegdan ijoon maalidha? Uummataaf hoo dhaamsa maalii qabdu? Mootummaa biyya kanaa waan nuti gaafachaa jirru eddee kanatti qabamne waan mootummaa biyya kanaa mootummaa biyya Itoophiyaa sanaaf gargaarsaa akka dhorkatu waan gochaa fi jirru maallaqnummaatti ergaa fi jirru gargaarsa ni gochaa fi jirra jiru uummata keenyatti hin ajjeessisuudhaaf malee uummata keenyatti hin jiraachisiisuudhaaf miti. Inni akka isaan tokko deessutti balazzaqne irraa guddanne irraa badhaadhine irraa jedha. Uummanni keenya garuu waan nyaatee bulu hin qabu. Guyyaa guyyaatti lafa kana gubbaarraa dhumaatiin oola lafa kana gubbaarraa du'aatiin rakkatamee isa kanaaf gargaarsa irraa dhaabee mootummaa biyya sanaarraa akka adabbii taa'uuf kanatti barbaannee iddoo kanatti dhufnee mootummaa kanatti himachaa jirra. Kan biraa mootummoonni uummattoota garaagaraa jiran biyyoota garaagaraa roobni isaanii waantota magaalaa uummata Oromoo biyya keessatti guyyaa guyyaadhaan ajjeefamaa irra jiru guyyaa guyyaadhaan mana isaarraa gadi ba'amee qalamee fannifamaa irra jiru ajjeefamaa irra jiru kanaaf uummata kanaaf gabbaanii sagalee ta'uu qabu. Namni hundumtuu mana isaa keessaa namni itti hin dhagaame hin jiru. Maatiin isaa namni jalaa hin jiru. Firri isaa namni jalaa hin jiru. Namni gabba'eetiin ajjeefamee mana isaa keessaa gonfamee maatiidhaan dhumaatii irra jira. Maatii dhumaatii irra jiru kanaaf fira dhumaatii irra jiru kanaaf Oromummaan sun nutti dhagaame hundi keenyayyuu gabbaanee Oromoodhaaf sagalee ta'uu qabnaan jedha. Diyaasporaan biyya garaagaraa jiru hundumtuu akkanumatti Oromoodhaaf gadi ba'ee sagalee ta'uu qabaan jedha. Tole Naayiroobii yaadannuuf laatteef hedduu galatoomis hin jedha. Akkasuma warreen hiriira kanarratti hirmaatan keessaa gariis yaada isaanii gaggabaabinaan akka nuuf dhiyeessitu abdiin qaba. Amma dhaamsa dabarfatteef yaadannuuf laatteef hedduu galatoomis hin jedha. Ulfaadhu horii buna. Maqaan koo Biqilaa Taammanaa jedhama. Biqilaa Taammanaa magaalaa kamirraanis ta'e? Biqilaa Taammanaa. Biqilaa Taammanaa magaalaa kamirraanis ta'e? Liibsirraan dhufe. Okay. Hayyee akkamidha guyyaa har'aa kana mee hiriira kanaaf maaliif hin asitti argamte? Maaltu waan sitti dhagahamee fidaddee kanatti dhufeetu argamuun ta'e? Kan nu asitti argamnee fi hacuuccaa uummata keenyarra gahaa jiru, ajjeechaa uummata keenyarra gahaa jiru akkasumas gidiraawwan garaagaraa uummata keenyarra gahaa jiru qote bultoota keenyaa hiyyeessa keenya uummata keenya hiyyeessarraa wanta abbaan herreegun gahaa jiru falmuudhaafidha kan asitti argamne. Egaa hanguma dandeenye wanta humna keenyaa goona jennee kan wal geenye bifa uummata keenyarra gahaa jiru sagalee ta'uudhaan kan nuti ibsachaa jirru as bakka sanaa. Achitti argamna. Sagalee dhageechisuu keessatti qoonni dargaggootaa mee akkamidha? Eeyyeega dargaggeessi gahee guddaa qaba. Wanta baay'eetillee irraa eegama. Keessumaa yeroo uummatni keenya rakkina akkasii mudatutti qeerroon Oromoo kaleessas yeroo biyya keessa jirruttis akkasitti sagalee ta'aa turre. Karaa garaagaraa uummata keenyarraa hacuuccaa gahu sagalee isaanii uummata sagalee hin qabne kanaaf uummata
gidra ke se jiru kanap sagaleta akuma turre harras wanta durra yegemo ituma jira qerron oromo ge gudda turre jira wanti kuni garacalu qerron raygema warirratin argamnelle ammas rede bilanille ummata ke nyemi damasro kanap sagaleta usun rezra jedne ifan namanno kase aye gudda gana tonus amsa wan kabdukata mai bagatide ani damsa ni kabu Amsa laman kaba tokko ummata oromo tifan kaba tokko mo warata ummata oromo acu tajiran kana kaba ummata oromo tif damsia ni kabu barabaran ajjechan kuni gadinu challisne fi dabana ni dagaw qerro dabalate abboti har motitun jedin damni oromo ta marti wanta oromo ratti de majru kana gadibe ajjecha ratti gege fa majru kana soda tokko male gadibe ofra qolachu ti kana ni kabu ummatno oromo hundum tiyu tokkumma jabesu qaba dire tokkon kayo falmat dire tokkon be sagale sayo dagesfate wanti amma motuma abare kan ratde mazru kuni rabachu gati dandawu ummatni kun acucca kana kesa garbumma kana kesa bawuf umna tokkon be tikana ni falmachu qabu kana ummata oromo callisetau callise mana sage sakdu kana amsani qabu falmatta falmatta anjara tui manatiyu no lugati de falmachu tunu rajra ummata ke nyami da majru kana sagale ta utun rajra wari akwanta ummatni oromo blisometrip tanitesan batani obola kesan abota kesan harmota kesani ijollesha marano bola ke nyedde gude da majran sagale ta uda kana sin qabdan silitra ga mu baba gidran ummata oromo injara dabalatan nilam mafan motumma kana motumma hada irra dalate abarra dalate fi obola walin guddate irkaya ta duke gara jabinan gara lafina tokko made qalaajiru mana sarra bukise kararra ciibsaajiru akkasuma soora binen salle gochaajiru gara jabeny hamaadan waanta esatti yuteen beegne ummata ke nyarrate taajiru bara hire naftanya bara war naftanya nubushan turan sanatti waanta hintale harda motumma kana nuragaagati jiru sammusaat akkadeebu motumman amma biya kana bulchaajiru sammusaat akkadeebu daam sambara baadaani ummata ke nyarra wanta gaju abu ka ganjara amsa kadan kaba fatu senja ta አረ አመከነ ድብስት አታውሽ አደ አጥቆ ታዲያ ሃሎ ሁሉም ትከሰ ነው What the fuck is going on? What the fuck is going on? ወደ ታላና መስሪ ድብሱ ደሞ ካና አቦ ካቦ ወጣ ወጣ ምን ጆን ደብረ አበደ ታላና ወጣ ነው አንተ ኮንዲ ከዘራ ወደ ካና መስሪ ድብሱ ደሞ ካና ኦ ማብየ ከና አንተ ኤ ፕራይም ሚኒስተር ወክቱ ምጨ ሚኒስተር አጥሪ ገልጭዴር ኦፊሻል ሲግኒፊካንት ሳይቱ አፋን እንግሊፋት እንደበፈል ኦኖራብል ሬሺድ ሱናክ ሚኒስተር ኦፍ ፕራይም ሚኒስተር ኦፍ ዘ ዩኬ ጋቨርንመንት አስ ፓርት ኦፍ ዘ ፒስፉል ዲፕሎማሲን ዊ አንደርቱክ ኦን 7th ኦፍ ማርች 2024 ኢን ፍሮንት ኦፍ ዩር ኦፊስ We UK taxpayers and members of Oromo civic organizations
from all over the United Kingdom listed below are writing to you to request your support to stop the genocidal war being waged against the Oromo people by the Colonel Abiy Ahmed regime of Ethiopia and his allies. Gross human rights violation, mass incarceration, torture, extrajudicial killings and rapes have been perpetrated against the people of Ethiopia in Oromia state of Ethiopia by the current Ethiopian regime. We wrote to you a similar letter on 27th of October 2022. We are forced to write to you again as Abiy Ahmed regime has escalated its war against the Oromo people, causing more civilians deaths, displacements, and starvation. We kindly demand your government, your good government, to use all its influence to help stop this disastrous war. The barbaric Ahmed Amhara militia that calls itself Fano and the various elements of armed forces, the government have forced themselves to dip into Oromia, Benishangul, Gumuz, Kemand, Ago, and other regional states, committing genocide all their way and destabilizing communities. We reported this atrocities earlier last year. It is now intensified. The Ethiopian regime has been purposefully and indiscriminately killing civilians at marketplaces, churches, and mosques, and the schools by using Turkish Baykar TB-82 armed drones, the armed Iranian Mohajer 6 armed drones, and China Wing Long 2 armed drone supplies by the United Arab Emirates. As a result, more people of different faiths, ages, and genders have been killed, and crimes listed above have been continued, forcing millions of Ethiopians to be displaced and starvation. The Prime Minister, the Ethiopian regime has continued with its blockade of media coverage, jailing journalists, and shutting down telephone networks and internet services in parts of Oromia. Since we wrote a letter to you on 27th of October 2022 and December 1, 2022, the following are among the heinous crimes committed by the Ethiopian regime and its allies in the Oromia regional state. One, on 24/11/23, Ethiopian armed forces killed 9 Malako Makanesis church attendants while they were in overnight prayer in the church in West Wallaga zone. Two, on 24/0/24, 12 people were killed in Gorodola district, Mucho village. Three, as part of ongoing massacre in Wello, BBC Afan Oromo reported that 8 teachers were killed on the way to Kamise for work in February 2024. Number four, on the 15th of September 2023, over 30 innocent civilians were massacred in West Oromia by the armed Amhara Fano. Following this incident, medical professional at the Gida Ayana Hospital, who spoke to a Addis Standard, said 11 people were admitted to the hospital and 5 of them died as a result of these injuries. Number five, the government has been carrying out similar attacks on faith places and the traditional ceremonies for the last 3 years. For instance, in December 2021, a senior Karayugada leader of Bagada Awas and 14 members were massacred when they were celebrating the annual traditional ritual events. Abagada Hawas was the last remaining survivor of the previous massacre of 14 Gada leaders who were executed by members of the Oromia Regional State Police in 2021. Number six, on 07 and 08 October 2023, 2 drone attacks in Hababo Gudru and the Kombolcha districts of East Wallaga killed civilians. Number seven,
On 27 December 2023, similar drone attacks were carried out on full gospel church in Horro Guduro Wallagga zone, killing 8 people and injuring many while they were in prayer. Number 8, these killings are perpetrated by the coordination of the Special Armed Forces and the killing squad known as Korenageña. The Korenageña is the official secret killing squad Oromia, established by Abiy Ahmed and led by Shimalis Abdisa, head of the Oromia regional state. Dear Prime Minister, we hope that you now partially understand the dire humanitarian situation in Oromia, primarily caused by the Prime Minister Abiy Ahmed genocidal policies. Once again, we kindly appeal to your government, call upon the global community to intervene and immediately stop the crisis in Oromia and put pressure on the Ethiopian regime to halt the worsening humanitarian, political, and economic, and social and security situations in the region and bring about lasting peace. Hence, upon your intervention, we demand the Ethiopian government, the Ethiopian regime, to abolish the extrajudicial secret killing squad, Korenageña, to remove all paramilitary forces such as Special Force and the FANO terrorist group out of Oromia urgently. 3, stop the hidden genocidal war and the use of famine as a weapon of war against civilians. 4, deliver humanitarian assistance for internally displaced people in Wollo, Wollaga, Guji, Borona, Central, and other parts of Oromia. 5, respect the constitutional right to self-determination for all peoples in Ethiopia. Stop conscripting Oromo and Ethiopian children to fight against their own people. 7, release all political prisoners. Stop instigating conflict among ethnic groups as a means of remaining in power. 9, undertake all inclusive and genuine peaceful talks and in the civilians' world in the community. Upon your intervention, we demand the international community to conduct independent investigation of humanitarian rights abuse in Oromia and other regions of Ethiopia where similar atrocities have been carried out. 11, bring the perpetrators of the war crimes and the crime against humanity to justice. Put pressure on Turkey, Iran, and the United Arab Emirates to stop selling army drones to the Ethiopian government. We look forward to hearing from you. Garaful Durati, Senora Gouverba, Najene Kanatin Finne, Makani, Askesa, Advocacy for Justice, Namonikana Kundesine, Advocacy for Justice for the Oromo people, Okin Tisho, Oromia community in the UK, the Network of Oromo Studies, Oromo Relief Association, Oromo community in the Midlands. The Rinka Najin Tane, the Kanakan Kundesine, Jene, Asbesi Fanera, Office in the Tuda, Kanwazin Tunafi, Bayo Galatoma. Kan bura kan jechuu barbaan amma addana dhumeeran amma namoonni akkana dhufan kun hojii dhabdanii hojii qabu lafa dhattan qabu garuu waa'ee saba keessanii waa'ee saba keenyaa nu dhufee akkana dhufu waa'ee saba keenyaatiif sagalee ta'uudhaaf irraa hafuudhaaf sababi tokko iyyuu quusaa ta'a jedhee hin yaadu ani kanaafu. Namoonni baay'ee sila addanatti argamuu dura ture hin argamne. Waan tokko isinitti himaa taatee tokko. Taateen sun baay'inni hiriyaa lamatu ture. Maallaqa waan isheen gootu waan cimaadha. Nama baay'ee wal jibbisiifti, wal lolchisiifti, maatiis, firas wal lolchisiifti. Hiriyaa lamatu ture. Hiriyaa lamatu kun Adaamaa keessa jiraatu. Baay'ee wal jaallatu. Wal jaallatu garaagaran baay'inni nama warri waliif lubbuudha. Amma isa tokkotu lootorii bitata. Lootorii bitatee jimaata jimaata irratti fakkaata galgala televizyiiniidhaan hin labsama lakkoofsi sun. Amma jimaata kun labsamee gaafa sanbaturaa ganama wal argu hiriyaa sanaaf sajjin. Oo baay'een aare har'aa baay'een gubadhee jedhe maal taatee jedhe. Kaleessa lootorii bitee tokkittiidhaaf jedhee
abeje de kof kitti dam la kosa kof je tan abeje de amma mali bali fartare je de riyan sa su bali fani ara to kitti tan da gafata ta kitti kada abeje de bagasim bai bali fakace ta re are tin ba tu bala kisin si bauri sin si bai rata ya din soromta anafiatin yun kenya yun man kenya dalal kenya kara kara ba kanati anafat walit tafu wa yuris sita ke yije orim mala na bawishit oromo rafa chief si sinje chu barbari den ya nanni arra mana murti di belema tu qabu belema sasada ambiset fe jira ambiset fe jira ari di magada wonna tun ta ma amma sanatti te ma madan karasa ke namni arra hoji inka namo hoji inka ledenu ke vidya dare isa kana pakka ta pakka isa fundum tu ella ma frate holiday frate ayam si fate ayama sa sawgarra frate tu ayama frate ufe indenda ma sera biya kada ayama frate hu indenda ayama sawgatti kuya soddo ma argatu ishera kan tokora frate tu hu indenda ma frotam namni oromo dafi chichi namni oromo daf gad malati yeron sababa qof sain taw kana gere han baye gele soma baye e bifama waqayyo sinaye bisu kan sabati sabu sinaye bisu inni sinaye tumarati namoni yada ke numarbata namala mansadan to waye garfo drat just yad mokke ni barbata namsadan namsadan to yada ke se Oderas bukateras bishateras jira wanto korakko ninjib kun kawalo ke nya min kana dura sindrof biya kana kesa umne ku kana kinde sudande jimele kori sintu kinde sabaye sintu kinde arele erota ke sangorsa namake sangorsa sabake nyadi wan lo kuna kana yada kam samne yado ne kada wan wolo te okay ya din jiru tanan wandum tu shadida yachu da shadida yachu wetu shadid wara arabas be kam nabi ya arabas be gari da amma ka goden ya sasana da amma ne sai kai kana ikram ya saki ikram wai sai ikram ana ata goda okay thomas kana sita sita ni vasena lande anta lande kana salad me kana bore sita kaya ga mohon tele ila bole sake thomas tele sa hello thomas tele na kadrai best warning fantak Erre Rosa Rosa Ori Rosa Rosa Okay is a ticket worry Messi fatten Ah sorry sorry Rosa for Messi ticket na baat hai Rosa Thomas ticket na worry ayesh tum rejra dagad